gumaata raadiyooniin Moqaadishoo afaanii fi eenyummaa Oromoof godhe keessaa. Oromoon tattaaffii eenyummaa isaa deebisee ijaarrachuu fi biyya isaatti abbaa ta'uuf taasise keessatti mala qabsoowwan garaagaraa fayyadamaa tureera. Qabsoo karaa afaan qawwee, qabsoo karaa nagaa, qabsoo karaa aartii fi qabsoowwan karaa miidiyaatiin taasifaman bakka gurguddaa kanneen qabatanidha. Duula Oromoo dadammaqsuu, eenyummaa Oromoo barsiisuu fi deebisanii ijaaruu akkasumas afaan Oromoo afaan miidiyaa gochuu bira darbee guddisuu keessatti ga'een miidiyaan raadiyoonii taphate ammoo shoora guddaa qaba jechuun ni danda'ama. Miidiyaaleen afaan Oromoo qaama qabsoo Oromoo ta'an hedduun yeroo adda addaatti kan hundaa'an yoo ta'u, isaan keessaa raadiyoon afaan Oromoo biyya Sumaalee magaalaa Moqaadishootti hundaa'e isa tokkoo fi hangafaadha. Miidiyaaleen raadiyoo afaan Oromootiin hundaa'anii guddina afaan Oromoo fi qabsoo Oromoon mirga abbaa biyyummaa fi eenyummaa isaaf taasisaa ture keessatti shoora olaanaa taphachaa turan raadiyoo Moqaadishoo, raadiyoonii Hararii fi raadiyoonii Sagalee Bilisummaa yookiin Saabaa'oon akka fakkeenyatti kaasuu ni dandeenya. Nagaas hin daganne kabajamtoota dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtu. Kun Sagalee Dirree Shaggar qophii hundee Oromummaati. Sagantaa keenya har'aatiin miidiyaalee afaan Oromoon hundaa'uun qabsoo eenyummaa fi afaanii uummanni Oromoo godhaa ture keessatti ga'ee isaa taphachaa kan ture waa'ee raadiyoonii Moqaadishoo afaan Oromoon hojjetaa turee fi isa hangafaa ta'e isinii dhiyeessinaa hamma dhumaatti nu waliin tura. Mootiin Gonfoo Hayila Sillaaseen kan waggoota 40 oliif aangorra turee fi barcuma aangoo isaa immoo saboota biyyattii kan ittiin cunqursaa, dhiittaa mirga namoomaa irratti gaggeessaa fi eenyummaa isaanii ittiin balleessaa ture. Biyya Somaaliyaa waliinis hariiroo gaarii akka qabaachaa hin turretu himama. Hiddi dhiiga isaa Oromoo ta'uun kan himamuuf ta'us garuu cunqursaan inni saba Oromoo irratti raawwate waan himamee dhumuu miti. Afaan Oromoo akka inni hin guddanneef, aadaan Oromoo akka hin mul'anneef, seenaan Oromoos akka hin himamneef cunqursaa tarsiimawaa bifa adda addaatiin irratti godhaa tureera. Cunqursaa kana diddaaf ilmaan Oromoos sagalee isaanii dhageessifachuuf, saba isaanii dadammaqsuu fi barsiisuuf, aadaa fi eenyummaa Oromoos beeksisuuf carraa argame fayyadamuun miidiyaatti dhimma ba'uuf yaalaa fi carraaqaa turaniiru. Waldhabdee Hayila Sillaasee fi mootummaan Somaaliyaa qabuttis akka carraatti fayyadamuuf yaalameera. Bara 1960moota keessa mootummoonni Itoophiyaa fi Somaaliyaa waldhabdee keessa turan tokko kaan irratti olaantummaa argachuuf mala adda addaa fayyadamaa turan. Barri raadiyoon Moqaadishoo hundaa'e bara bulchiinsi pirezidaantii Somaaliyaa yeroo sanaa Muhammad Zayid Barree fi mootiin Gonfoo Itoophiyaa Hayila Sillaaseen wal qoccolaa turanidha. Yeroo sana warri Somaaliyaa namoota Itoophiyaa keessatti dhiibbaa uumuun beekamanitti fayyadamuun olola yookiin piroopagaandaa dabarfataa turan. Gama Itoophiyaanis deebima akkasiitu ture jedhama. Osoo warri Somaaliyaa hin eegalin dura naannoo bara 1950moota afaan Somaaleen Finfinnee irraa darbaa ture kan jedhan gaazexeessaa gameessi obbo Isaayaas Hordofaa, innis waa'ee qabiyyee mootummaa Somaaliyaa irratti dhiibbaa uumuu ture jedhan. Bara kana keessa waldhibdeen Itoophiyaa fi Somaaliyaa lafarratti waan tureef mootummaan Somaaliyaa lafa qabatee fi qabachuuf hedu qabiyyee isaa ta'uu uummata amansiisuuf afaan Amaaraa fi afaan Oromoon raadiyoo eegalee ture. Kutaalee mootummaa Somaaliyaa qabachuuf waraana bane kanneen akka Harargee fi Baalee keessatti afaan Somaalee bal'inaan dubbatama jedhanii yaadu ture. Kanaaf raadiyoo Moqaadishoo jedhanii afaan Oromoos itti dabalanii banan. Afaan namni hundi dhagahuun uummata amansiisuuf ture jechuun ka'umsa raadiyoo Moqaadishoo ibsan hayyoonni. Raadiyoon Moqaadishoo kun bara 1965 eegale. Namoota gaafas raadiyoo kana eegalan keessaa warri jalqabaa Dr. Rashaad Muhammad Abdullee, Ayuub Abubakarii fi Alii Gaa'ifaadha. Namoota guddina afaan Oromoof gumaacha olaanaa taasisan keessaa tokko kan ta'an Dr. Sheek Muhammad Rashaad Abdullee raadiyoo Moqaadishoo durallee mootummaa Somaaliyaa waliin hariiroo mishaa qabu turan jedhu ilmi isaanii Sheek Khalid Rashaad. Obbo Isaayaas Hordofaa Sheek Muhammad Rashaad yaanni raadiyoo Moqaadishoo osoo hin ka'in iyyuu Kaayiroo irraa afaan Oromoo qilleensarra oolchuu eegaluuf yaalanii garuu sababa dhiibbaa mootummaan Hayila Sillaasee mootummaa Gibxi irratti godheef osoo hin milkaa'in hafe. Sheek Muhammad Rashaad Abdullee amantiif qofa osoo hin taane walqixxummaa dhala namaaf qabsaa'aa turan, afaan Oromoo akka guddatu ifaajaa turan. Hojiin isaan Kaayirootti hojjetaa turan raadiyoo Moqaadishoof ka'umsa ta'ee jedhama.
Sheek Mohammad Rashaad Abdullee namoota gameeyyii mootummaa Somaaliyaa yookiin mootummaa Zayid Barree itti fayyadamuuf abdate keessaa hangafa turan jedhu ilmi isaanii Sheek Khalid Rashaad. Sheek Mohammad Rashaad Yuunivarsiitii Islaamaa beekamaa biyya Kaayiroo kan magaalaa Kaayirootti argamu Al-Azhar jedhamutti baratanii qabxii olaanaa galmeessuun achumatti ramadamanii hojjechaa turan jedhama. Bara 1963 diinii barsiisuu fi imaama ta'uun tajaajiluuf mootummaan Masirii Somaaliyaatti isaan ramade. Imaama masjiidaa ta'uun erga tajaajilanii yeroo muraasa booda mootummaan Somaaliyaa akka hojjetaa mootummaatti carraa kenneefi ramadee jedhan Sheek Khalid. Mootummaa Somaaliyaa Sheek Mohammad Rashaad fayyadamuun olola siyaasaa dabarfachuuf yaadus isaan garuu bakka mootummaan kenneef kana akka carraatti fayyadamuun seenaa fi afaan Oromoo guddisuu fi mul'isuu irratti xiyyeeffatan. Bara 1965tti raadiyoo Moqaadishoo afaan Oromoon eegalsiisan. Jalqaba daqiiqaa 15 achii daqiiqaa 30 booda hanga sa'aatii tokkotti dabarsaa turan jedhu Sheek Khalid Rashaad. Boodarras mootummaa Somaaliyaa kan Mohammad Zayid Barreen durfamu wal dhabanii gara Saudi Arabiyaa deemanii achumatti hafanii jedhama. Raadiyoon afaan Oromoo Moqaadishoo keessatti tajaajila kan jalqabe hayyoota biroo dabalatee gaazexeessaa beekamaa fi hangafticha ilma Oromoo qaroo dursee dammaqe Ayuub Abubakariin ture. Loltuu mootummaa Itoophiyaa kan ture gaazexeessaa Ayuub Abubakar yeroo sana sadarkaa leetinaanti ta'ee tajaajilaas ture jedhama. Ayuub Abubakar haala siyaasaa fi mirga Oromoo irratti hubannoo cimaa qabaachuun tajaajila raadiyoo afaan Oromoo of danda'ee jalqabsiisuuf murannoo cimaa agarsiise. Innis yeroo sana mootummaa Haayile Sillaasee irratti falmii gochuun tajaajila raadiyoo afaan Oromoo jalqabsiisuun Oromoo kakaasuuf yaalii godhee jedha seenan. Raadiyoon afaan Oromoo Moqaadishoo keessatti jalqabame seenaa Oromoo fi qabsoo mirga Oromoo keessatti gahee olaanaa qaba. Ayuub Abubakarii fi deeggarsa biyya Sumaaleen tajaajila kana jalqabsiisuun qabsoo Oromoo keessatti dadammaqiinsa siyaasaa fi aadaa babal'isuun seenaa keessatti iddoo guddaa qaba. Raadiyoon kun sagantaa oduu dabarsuu cinaatti yeroo jalqabaatiif miidiyaa muuziqaa afaan Oromoo qilleensarra oolchee ta'uudhaan seenaa miidiyaa afaan Oromoo keessatti yaadatama. Oromiyaa bahaa kutaalee Harargee bal'oo keessatti maqaa guddaa kan qabuu fi qabeenya hedduu qabaachuun kan beekaman abbaan Ayuub Abubakar atakaroo Itoophiyaa fi Somaaliyaa gidduu ture keessatti xiyyeeffannoo gamlachuu turan jedhama. Ayuub Abubakar umurii dargaggummaatti baay'ee ijoollee ta'ee raadiyoo Moqaadishoo keessa hojjechuu eegale. Sheek Mohammad Rashaad Abdullee raadiyoon Moqaadishoo eegalsiisuun barnoota amantii Islaamaa fi guddina qubee afaan Oromoo irratti hojjetaa kan turan yoo ta'u, Ayuub Abubakar ammoo afaan Oromoon oduu dhiyeessuun gaazexeessaa jalqabaa ture. Gameessi aartii Oromoo Yoonis Abdullaahi nama yeroo duraaf weelleessaa karaa raadiyoo Moqaadishoo dabarseedha. Gara Moqaadishoo imaluu isaatiin duratti Ayuub Abubakar sagantaa afaan Oromoo daqiiqaa 15 kan bulchiinsa Haayile Sillaasee irratti xiyyeeffatu dabarsaa ture jedha. Yeroo jalqabaaf raadiyoo irratti dhiyaatee akka sirbuuf namni carraa kenneef Ayuub Abubakar ta'uu hima weellisaa gameessi Yoonis Abdullaahi. Bara Itoophiyaa keessa afaan Oromoo raadiyoo cabsa jedhamu sanatti obsimee itti dhiisi sirba jettuun fuudhee gale guyyaa jalqabaaf jedha. Erga Yoonis raadiyoo kana gubbaa hojii eegale booda sagantaan daqiiqaa 15 ture gara daqiiqaa 30tti ol guddate. Kanaanis oduun alatti yeroo jalqabaaf sirbi lama itti hidhaame. Booda mootummaan Haayile Sillaasee tikoota isaa gara Somaaliyaa ergee bara 1968 Ayuub Abubakar ajjeesisee jedha weellisaa Yoonis. Raadiyoon Moqaadishoo hanga bara 1975tti akka ture himan obbo Isaayyaas Hordofaa jalqabni isaa olola mootummootaaf ta'us eegalamuun raadiyoo Moqaadishoo guddina afaan seenaa fi miidiyaa Oromoof bu'uura cimaa ta'ee ture jedhan. Mootummaan Haayile Sillaasee akkuma mootummaa Zayid Barree malamaltee garaagaraa fayyadamuun olola gaggeessaa ture kan jedhan obbo Isaayyaas raadiyoo Harar kan eegaleef olola raadiyoo Moqaadishoon darbu ofirraa faccisuuf jedhan. Gaazexeessaan hangafaa Ayuub Abubakar kan mallattoo raadiyoo Moqaadishoo ta'e erga ajjeefame booda
namni isa gituu fi dandeettii ajaa'ibaa qalbii namoota hedduu hawwate Abubakar Muusaa bakka bu'ee hojii raadiyoonii sanii daran bareechee itti fufe. Mootummaan Hayila Sillaasee raadiyoo Moqaadishoo cufsiisuuf malli fayyadame hojjettoota achi turan hiraarsuu qofa miti. Sagantaa raadiyoo gabaabduu Hararitti banuun malamaltee tokko ture jedha raadiyoo Harar keessatti qophiilee bashannansiisoo hojjechuun kan beekamu Jaafar Alii. Yeroo sana yaadaan qalbiin uummataa guutummaatti Moqaadishoo kan ture yoo ta'u, kun ammoo mootummaa Hayila Sillaaseef yaaddoo fi sodaa guddaa ture. Kana cabsuu ni barbaadu, ammoo Finfinnee irratti bannaan uummanni Oromoo achirratti tokkooma jedhanii sodaatu. Yoo itti dhiisan ammoo uummanni gara bahaa yookiin Harargee kan Moqaadishoo waliin wal ta'a. Kanaaf qophii afaan Oromoo sagantaa jedhu banan jedhu hayyoonni dhimma kana itti dhiyeenyan beekan. Garuu haa banamuyyuu malee dhiibbaa guddaa jala ture. Hanga dhufee mootummaa TPLF ga'utti miidiyaan afaan Oromoo qormaata guddaatu isa mudataa ture. Raadiyoon kun maqaa Oromoo jedhu qabatee lafaa ka'ee waan gabbiseef kun akka itti fufu hin jaalatan turan. Gaazexeessitoonni gameeyyiin illee sababa dhiibbaa garaagaraan kan lubbuun isaanii aarsaa ta'e akkasumas kanneen hidhaman turan. Kanneen keessaa gameessi baandii afran qalloo bu'uureessee booda raadiyoo Hararitti lubbuu hore Abubakar Muusaa nama guddaa nama adda durummaan eeramudha. Dararaan bara bulchiinsa Hayila Sillaasee afran qalloo keessatti isa mudachuu eegalee bara bulchiinsa Dargii ammoo fuuldura istiidiyoo raadiyoo Hararitti lubbuusaa gaaga'e. Warreen guddachuu fi mul'achuu seenaa afaanii fi eenyummaa uummata Oromoo hin feene ilmaan nafxanyaa Abubakar Muusaa ajjeesanii xiyyaana bineensaa godhan. Kun gaazexeessaa waan afaan Oromoon hojjete qofaaf ajjeefamee gatii lubbuusaa qaalii kaffale Ayyuub Abubakaritti aanee isa lammaffaa isa godha. Namni raadiyoo kana bu'uureesse kan qophii raadiyoo irratti dhiyeessuun maqaa masoo argate Abdii Qophee yookiin Abdii Muhammad gootaraan aartii Oromoo ga'ee bakka bu'aa hin qabne gumaacheera. Gaazexeessaa gameessi Isaayyaas Hordofaa raadiyoo Harar keessa waggaa 6 kan hojjetan yoo ta'u, afaan Oromoo akka jibbamaa fi arrabsamaa tureen hacuuccaa cimaa jala ture. Sabichis akkasuma. Garuu afaanii fi aartiin akkasumas seenan sabichaa dagaaguun uummanni Oromoo akka wal hubatu godheera miidiyaan kun jedhan. Wayita bara 1973 raadiyoo Harar seenan ummanni bahaa fi dhiya Oromiyaa osuma afaan tokko dubbatu sababa garaagarummaa loqodaatiif guddoo waliin hubatu kan jedhan obbo Isaayyaas anarraa eegalee jijjiirama guddaatu uumame. Akka nuti of beeknee walis beeknu nu godhee jedhan. Weellisaa gameessi Yoonis Abdullaahi Itoophiyaa keessatti afaan Oromoo raadiyoo cabsa jedhamaa waan tureef weellee qopheeffate hedduu hawaasa biraan ga'uuf carraa osoo hin argatin turuu fi yeroo jalqabaaf karaa raadiyoo Moqaadishoo qilleensarra ba'uu himeera. Raadiyoon Hararis dantaa siyaasaa Hayila Sillaaseef haa eegalamuuyyuu malee artistoota Oromoo hedduuf carraa baneera. Keessattuu gareen aartii gameessi baha Oromiyaa baandiin afran qalloo raadiyoo kanaan guddaa fayyadame. Akkuma Ayyuub Abubakar raadiyoo Moqaadishoo keessatti aartii Oromoof carraa kennee ture, Abubakar Muusaa ammoo raadiyoo Harar seenuun aartii Oromoof carraa guddaa uumeera. Kaayyoonsaa waan fedhes ta'u afaan tokko afaan miidiyaa ta'uun waan salphaa miti. Oromoonni Itoophiyaa keessa jirru hundi wallaga'uu kan jalqabne bara sana jechuu nan danda'a jechuun gumaacha miidiyaa kanaa ibsan. Aadaa walii baruu, walta'iinsa afaanii, hojiiwwan diraamaa fi qoosaawwan akkasumas sirboota ammayyaa hundaa ol ammoo miidiyaalee amma lafa guutaniif ka'umsa ture jedhan. Seenaa raadiyoonii afaan Oromoo keessatti raadiyooniin jalqaba hundeeffame bara Xaaliyaaniin Itoophiyaa weerartee turtetti jimmatti kan hundeessitee turte raadiyoonii Shente Reediyoo jedhamu miidiyaan dursu waan jiru fakkaatu. Moggaasa maqaa Xaaliyaanii Shente Reediyoo yookiin Center of Radio yookaan giddugala raadiyoo jedhuun raadiyoon bara Xaaliyaaniin Itoophiyaa weerarte jechuunis 1936 hanga 1941 turte keessa jimmatti hundeeffame. Jiddugalli tamsaasa raadiyoo kunis seenaa tamsaasa raadiyoo afaan Oromoo keessatti isa dursaatii jedhama. Shente Reediyoon Jimma aanaa maannaa ganda Keellaa Guddattii jedhamu kan magaalaa Jimmaarraa fageenya kiiloomeetira 5 irratti argamutti kan hundeeffamee ture yoo ta'u, ijaarsi isaa bara 1936tti jalqabuun bara 1937 booda ammoo tamsaasa jalqabuutu himama.
Teknooloojiin Shente Reediyoo naannoo ba'umsa magaalaa Jimmaa daandii lixaa gara magaalaa Aggaarootti geessu kan magaalaa Jimmaa irraa kiiloomeetira 5 fagaatu irraa kan tamsa'u ture. Achinis meeshaa sagalee simatan yookiin risiivariin kan dambalii tamsaasichaa fudhachuun mana qopheessaa magaalaa Jimmaa irraa gara sagalee guddistuu yookiin spiikarsi bakkeewwan sochiin namoota itti danatu jaatti tamsa'aa ture jedhama. Magaalichatti bakkeewwan namoonni itti danatan jahatti ganama sa'aatii 2 guyyaa sa'aatii 6 fi galgala sa'aatii 12 irratti dhaabbatanii labsii fi odeeffannoo garaagaraa hordofaa akka turantu himama. Haa ta'u malee bara 1941tti Xaaliyaaniin biyya gadhiistee buufata raadiyoo Jimmaatti hundeessites dhiistee baate. Kanuma hordofuun ture mooticha Haile Sillaasee bakka itti Xaaliyaanii jalaa itti baqatee turerraa yeroo biyyatti deebi'u kallattiidhaan raadiyoon kun akka cufamu kan godhe. Tamsaasni Jimmatti bara 1937tti eegale kunis tamsaasa raadiyoo afaan Oromoo kan jalqabaati. Xaaliyaaniin raadiyoonii kan hundeessite hundaa ol olola mootummaa isaanii ittiin dabarsuu fi babal'isuudhaaf itti fayyadamaa turan. Haaluma kanaan hanga bara 1941tti kan itti fufe yoo ta'u, akkuma mootiin Haile Sillaasee Ingilizii biyya itti baqatanii turanii gara Itoophiyaatti deebi'aniin akka tamsaasni Shente Reediyoo magaalaa Jimmaa irraa tamsa'u dhaabsisan. Raadiyoon Mooqaadishoo aadaa afaanii fi eenyummaa Oromoo galmeessee kaa'u irratti shoora olaanaa taphate sun kan Shente Reediyootti aanee baname yoo ta'u, fedhii quuqamtoota Oromootiin hundeeffamuu isaarratti garuu kan jalqabaa ture. Dhiibban mootummaa Sumaaliyaan irratti godhamu akkuma jirutti ta'ee jechuudha. Egaa dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo qophii keenyarraa hubannoo argattaniirtu jennee abdanna. Kanarraaf qabanne xumurree fayyaa ta'a.